Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoo, Ameen. Ameen. Yaa Waaqayyo Gooftaa, guyyaa nuti hawwiidhaan eeggannu, guyyaa dhaloota kee, guyyaa addunyaa guutuun dhaloota keetiin ifa bara baraa itti argate kanaan kan nu geesse, maqaan kee bara hanga baraatti kan ulfaatee fi kan galatoomnuuf yaa ta'u. Egaa maatii Waaqayyoo, Waaqayyo kan jaallattan, Waaqayyo yeroo hundumayyuu kan isin jaalatu, guyyaa hawwiidhaan eeggachaa turre, guyyaa dhalli Addaam hundi karaa dhaloota Gooftaatiin bilisa ba'e, ifa argate, fayyina argate, baga ayyaana ifaa dhaloota Gooftaa keenya, Fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos nagaan geessan, baga nagaan geenye. Egaa guyyaa har'aa kanaa Waaqayyo yoo nuuf eeyyame har'a kan waliin ilaallu waa'ee dhaloota isaa erga nuuf dhalatee nuti immoo dhaloota isaatirraa Addaam irraa kaasee dhalli Addaam hundi dhaloota Gooftaatiin maal argate waan jedhu waliin ilaallaa. Waaqayyo Abbaan keenya akka nu barsiisu, akka nu qajeelchuu tolaa fi eeyyama isaa nuuf yaa ta'u. Egaa maatii Waaqayyoo biyya keessas biyya alaas teessanii sagantaa kana kan hordoftan har'a kan waliin barannu waa'ee dhaloota Fayyisaa keenya, qoricha keenya Iyyasuus Kiristoosidha. Egaa kitaabolee qulqulluun bal'inaan irra deddeebiin akkuma nu barsiisaa nu qajeelchaa turanitti dhaloonni Gooftaa keenyaa nuuf guyyaa addaati. Nuuf addunyaa maraaf guyyaa seena qabeessadha. Waaqayyo Abbaan keenya ulfinni galanni isaaf haa ta'uutii addunyaan Waaqayyo irraa yeroo karaa Abbaa keenya Addaamiin balleessaa balleesseen cubbuu hojjeteen Waaqayyo irraa dhalli namaa waggaa hedduuf fagaatee kan ture. Dhalli Addaam Abbaa keenya Addaam irraa kaasee waggaa baay'eef cubbuudhaan, gidiraadhaan, yaaddoo garagaraatiin deddeebi'aa turaniiru. Egaa Waaqayyo Abbaan keenyas sana nuuf deebisuudhaaf jecha waadaa nuuf galee ture. Kanaaf egaa nutis guyyaa har'aa kanaa waa'ee dhaloota isaa waliin baranna jechuudha. Mata dureen ka'umsa godhannee nuti waliin barannu ergaa ifa addunyaa kanaa jedhamee kan waamamaa ture qulqullichi Phaawulos gara ummata Galaatiyaatiif erge boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irra jecha jiru kaasnee waliin barannaa. Waaqayyo Abbaan keenya nu haa barsiisu. Egaa mata dureen barnoota keenya maal jedhaa? Barri jedhamee yeroo xumurametti Waaqayyo ilma isaa erge jedha. Barri kun yoomirraa kaasee lakkaawwamee akkamitti immoo xumurame? Waaqayyo immoo akkamitti ilma isaa erguu danda'e kan jedhu gaafa ilaallu gaa jecha kana kan nuuf dubbatee qulqullicha Phaawulosidha. Kan inni itti dubbatee yeroo sanatti ummata Galaatiyaa keessa jiraataniifi. Egaa sababa inni dubbateef akkuma jalqaba kaasne waggaa 5,500 Addaamii fi dhalli Addaam hundi Waaqayyo irraa fagaatee eebba dhabee, ifa dhabee, jireenya dhabee, nageenya dhabee waan dhala namaa ta'ee argachuu danda'u waan jalqaba Waaqayyo isa barbaachisu kabaja jalqaba, ulfina jalqaba Waaqayyo isaaf kenne sana dhabee waggaa hedduuf dhiifama malee rakkachaa ture.
Egaa abbaan keenya Addaamis balleessaa erga balleesse booda abboommi Waaqayyoo erga diigee booddee gara Waaqayyootti deebi'e. Waaqayyoon kadhate. Yaa Waaqayyoo anaa fi ijoollee koo na fayyisi nutti araarami jedheet Waaqayyoon kadhachaa ture. Egaa Waaqayyo abbaan keenyas waa hunda raawwachuuf guyyaa kan qabu, waa hunda taasisuuf sa'aatii isaa kan eeggatu abbaa keenya Addaamiin akkas jedhee waadaa galeef. Yeroo inni aarsaa garagaraa dhiyeessaa turetti, kadhannaa garagaraa taasisaa turetti, yaa Addaam ati kan fayyitu aarsaa har'a dhiyeessaa turte kanaan miti, kadhannaa keetiin yookiin immoo kadhannaa har'a taasisaa jirtu kanaan qofa miti. Ani kanan si fayyisu, ani ijoollee kee faana kanan bilisa si baasu waggaa 5,500 yookiin lakkoofsa Waaqayyoo biratti waggaa 5 walakkaa lakkoofsiseen samii irraa bu'een dhala keetii kan taate qulqulleettii Maariyaam irraa nama ta'een sis addunyaa kanas fayyisa jedhee abbaa keenya Addaamiif waadaa gale. Egaa Waaqayyo abbaan keenya waadaa isaa kan hin daganne, jecha dubbate kan hin daganne, waan dubbate immoo kan keessa deebi'uu hin dandeenye, waadaa Addaam kana kabajee guyyoota dhalli namaa abdiidhaan eeggachaa ture sana akka fayyisu, akka samii irraa bu'u, akka Waaqayyoo fi namni walitti araaraman waadaa galee kan ture sana guyyaa sana hunda kabajee waadaa Addaam sana raawwachuuf egaa yeroon isaa ga'e jedha kitaabni qulqulluun. Egaa dhaloota Waaqayyo abbaa keenyaaf abbootii baay'een dubbataniiru. Raajonni baay'een raajaniiru. Abboonni baay'een kadhannaan subaa'ee galanii yoom akka dhalatu, akkamiin akka dhalatu yeroo garagaraa keessa dubbachaa turan. Abbootiin keenya kan akka Daani'eel, kan akka Henook, kan akka Ermiyaas isaan kun qulqulloonni abboonni waa'ee dhalachuu gooftaatiif kadhannaadhaan tsoomaan kadhachaa turan jechuudha. Egaa waa hundumtiyyuu yeroo raawwatutti barri dhiphinaa, barri gadadoo, bara namnii fi Waaqayyo gargar fagaatee waggaa hedduu ture sana Waaqayyo abbaan keenya dhala namaa kabaja isaa jalqabaatti deebisuudhaaf, nageenya inni jalqaba ittiin deddeebi'ee ture sana kennuudhaaf, nuu fi dhala Addaam hunda kabaja isaa jalqabaatti deebisuudhaaf egaa waadaa abbootii keenyaa kana hin daganne. Egaa Waaqayyo waa hundumayyuu sa'aatiidhaan, daqiiqadhaan nu fayyisuudhaaf, nu baraaruudhaaf yeroo hundumaa kan nu eegu, daqiiqaa tokko, sakeendi tokko osoo hin dabarsiin Addaamii fi ijoollee dhala Addaam ta'an hunda bakka kabajaa, bakka jalqabaa sanatti deebisuudhaaf yeroon gaafa ga'u, guyyaan jedhame sun gaafa ga'u, ifti addunyaa, fayyisaan addunyaa, abbaan nagaa, abbaan araaraa, abbaan jaalalaa akkuma abbaan keenya qulqullichi Phaawulos nuuf barreesse yeroon jedhame yeroo xumuramutti, barri jedhame yeroo xumuramutti ilma isaa tokkichaa gara addunyaa kanaa nuuf erge jedha sagaleen Waaqayyo. Egaa isa kanaaf Waaqayyo abbaan keenya karaa inni lafarra bu'ee dhala namaa ittiin fayyisuu danda'u, dhala namaa kaleessa garbummaa keessa ture sana bilisummaatti deebisuudhaaf, dhala namaa kaleessa dukkana keessa ture sana ifatti deebisuudhaaf, dhala namaa nageenya dhabee jireenya gadadoodhaan jiraachaa ture sana jireenya gaariitti deebisuudhaaf sababa fayyinaa kan nuuf taate haadha keenya qulqulleettii Maariyaam. Waa'een haadha keenyaa karaa isheetiin fayyinni akka argamu, karaa isheetiin ifti ifa caalu addunyaa kanaaf akka kennamu qulqulloonni, abboonni, raajonni waa'ee ishee kan dubbachaa turan haadha keenya qulqulleettii Maariyaamiin gara addunyaa kanaatti nuuf dhufe jechuudha Waaqayyo abbaan keenya. Egaa raajicha Isaayyaas boqonnaa 1:9 irratti maal jedhee dubbatamee Waaqayyo osoo sanyii nuuf hambisuu baatee nuti bannee turre jedha. Eenyu nuuf hambise? Karaa eenyutiin fayyina sanatti deebine jennee gaafa ilaallu karaa haadha keenya qulqulleettii Maariyaamiin yaa saba Waaqayyo.
Egaa Waaqayyo abbaan keenya Addaamiif yookiin dhala Addaamiif ijoollee isaa hunda fayyisuudhaaf karaa biraatiin fayyisuu ni danda'a ture. Haa ta'uuti garuu dhala namaa uumama hunda keessaa addatti baasee waan jaallatuuf karaa haadha keenya qulqulleettii Maariyaamiin foon isheerraa foon, lubbuu isheerraa lubbuu qoodatee gara addunyaa kanaa nuuf dhufe jechuudha. Egaa dhaloonni Waaqayyo abbaa keenyaa dhaloota lamaan barsiifama. Jalqaba irratti addunyaan osoo hin uumamiin haadha malee abbaarraa kan dhalate. Addunyaan erga uumamtee abbaa malee haadharraa kan nuuf dhalate. Waa'een dhaloota Waaqayyo abbaa keenyaa dinqiidha, raajiidha jechuudha. Egaa seenaa waa'ee dhaloota gooftaa keenyaa kitaabni qulqulluun maal jedha jennee kitaaba qulqulluu gaafa ilaallu wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 hanga xumuraatti gaafa dubbisnu seenaa isaa bal'inaan arganna jechuudha. Waaqayyo abbaan keenya yeroo dhalatutti karaa mooticha Awugisxoos Qeesaariin yeroo sanatti labsiin namni hundi akka lakkaawwamuuf, namni hundi akka lakkoofsi isaa baramuuf jecha labsii baase jedha kitaaba qulqulluu irraa gaafa dubbisnu. Yeroo sanatti akka lakkaawwamaniif haati keenya qulqulleettii Maariyaamii fi gargaaraa haadha keenyaa kan ture jaarsichi Yoosef yookiin immoo qulqullichi Yoosef Galiila irraa ka'aniiti garam deemanii gara iddoo Waaqayyo gooftaan keenya itti dhalatu gara Beetlihem deeman jedha sagaleen Waaqayyo. Yeroo deemanitti namoonni baay'een iddoo garaagaraa irraa waan dhufaniif lakkoofsa namootaatiif jecha iddoon naannoo sanatti bal'inaan waan qabamee jiruu fi bakka itti boqotan dhabani. Egaa Waaqayyo abbaan keenya mootichi sun namoota akka lakkaa'uuf ka'umsa jalqaba haa ta'u malee raajii hojjechuuf iddoo sanatti kan isaan achi deemani. Yeroo deeman bakka boqotan dhabanii maal keessa boqotan iddoo dhabnaanii mooraa beelladootaa keessa taa'ani. Sana keessatti bakki mijataan hin jiru. Haati keenya qulqulleettii Maariyaam akkuma jalqaba irratti kaasne karaa isheetiin fayyinni, nageenyi, jireenyi bara baraa kan argame yeroo sanatti haalli mijataan bakka hin jirretti gooftaa keenya akka deessuuf yeroon ciniinsuu ishee gahe jedha sagaleen Waaqayyoo. Egaa yeroo sanatti bakkuma argatan sana keessatti haati keenya qulqulleettii Maariyaam isa addunyaan abdii guutuudhaan eeggachaa jirtu abbaa keenya Addaamii kaasee dhaloonni isaa hundi waggoota sana kan hawwaa turan raajonni baay'een abboonni baay'een eegaa kan turan addunyaan karaa sanaan fayyina ifa kan argattu bakka sanatti iddoo sanatti Beetlihemitti gooftaan nuuf dhalate yaa saba Waaqayyoo. Kun saba Waaqayyootiif gammachuu guddaadha. Gooftaan fayyisaan qorichi nuuf dhalate. Egaa yeroo sanatti Beetlihem filamuun magaala sanaa ka'umsa kan ta'e Waaqayyoo iddoo sana keessatti kan inni dhalateef waan sadeen tokkotu jira jedha abbootiin gaafa barsiisan. Magaala sana keessatti egaa Beetlihem magaala Daawit keessatti abbaan keenya qulqullichi Daawit magaala sana keessaa ba'eeti saba biyya lafaa bulchaa ture. Inni kan biraa Waaqayyo abbaan keenya karaa haadha keenya qulqulleettii Maariyaam nutti firoomee foon namaa waan uffateef sanyii Daawit ta'uusaa ragaa nuuf ba'uuf bakka sanatti dhalate. Beetlihem abbaa keenya Daawit nuuf argamsiiste. Daawit mooticha biyya lafaa ture yeroo sanatti kennaawwan garaagaraa qaba. Biyya lafaatiif mootii ta'eera. Kennaa Waaqayyoof kenne kennaa torban keessaa tokko kennaa mootii ta'uu kennaa biyya bulchuu qaba ture. Waaqayyo abbaan keenya immoo sanyii isaa ta'ee lafas samiis addunyaa kana hunda akka bulchu agarsiisuudhaaf magaala sana keessatti dhalate. Kan biraa Beetlihem magaalota jiran keessaa yeroo sanatti magaala baay'ee hiyyeettii jedhamtee beekamtu turte. Waaqayyo abbaan keenyas warra duroomanirra warra beektotarra
warra ciccimoo irra warra kufan warra dadhaban kaasuu barbaacha dhufe waan ta'eef kanaaf magaalli kun Waaqayyo abbaan keenya anaa fi isin kufaatii keenya keessaa jireenya gadadoo keessaa nu baasuu dhufe waan ta'eef sanaanillee akka fakkeeffamtu ni barsiifama. Inni sadaffaan kan raajonni abboonni dubbachaa turan waa'ee sanaa Waaqayyo abbaan keenya immoo raajii abbootiin keenya dubbatan sana raawwachuufi. Raajicha Mikiyaas boqonnaa 5:2 irratti maal jedhaa? Ati yaa Beetliheem kutaa Efraataa inni Israa'el moo Israa'el bulchu Waaqayyo gooftaan si keessaa argama si keessaa ba'a jedhee raajichi Mikiyaas kan dubbate inni sun akka raawwatuuf Waaqayyo abbaan keenya achitti dhalate. Egaa Beetliheem jechuun mana buddeenaati. Mana buddeenaa jechuudha. Waaqayyo abbaan keenya buddeenni jireenyaa anadha. Ana kan nyaate jireenya bara baraa jiraata jedhee ani buddeena jireenyaati jedhee wangeela Yohaannis boqonnaa 6:51 irraa kaasnee gaafa dubbisnu seenaa kanaan wal qabata jechuudha. Egaa Waaqayyo abbaan keenya Beetliheem keessatti dhalatee yeroo sanatti addunyaa guutuun ifa argatte. Addunyaa guutuun jireenya gadadoo irraa jireenya gaariitti deebite. Abbaan keenya Addaamirraa kaasee kan abdiidhaan eeggachaa ture. Kan waggaa baay'eedhaaf hawwaa ture. Guyyaa sanarraa kaasee ifatu ta'e, nageenyatu ta'e, araaratu ta'e, dhiifamatu ta'e jechuudha. Kanaaf egaa abbaan keenya qulqullichi Efreem galata isaa keessatti yeroo dubbatu maal jedhee birhaan zeba'amaan ziyaabir lekullu seb le'illa yinabbiru usta alam jedhe. Dukkana keessa ummata jiraatuuf ummata dukkanni waggaa baay'eedhaaf irratti deddeebi'aa tureef ifa guddaa kan ta'e ifta addunyaa inni guddaan ni argame ni ba'eef jedheeti Waaqayyo abbaan keenya addunyaa kanaaf ifa dhugaa ta'uusaa dubbachaa ture galata Maariyaam keessatti. Waaqayyo abbaan keenya immoo erga dhalate isa kana maal jedhee dhugoomsee wangeela Yohaannis boqonnaa 8:12 irratti ani ifa addunyaati jedhe. Ani ifa addunyaati. Kan na duuka bu'ee jireenya argata, ifa argata. Dukkana keessa gonkumaa jiraachuu hin danda'u jedhee Waaqayyo abbaan keenya kan dubbate guyyaa sana inni kun dhugaa ta'e nuuf mul'ate jechuudha. Egaa yeroo sanatti Beetliheem keessatti waan dinqiitu ta'e, waan ajaa'ibaatu ta'e, tiksitoonni naannoo sana jiran guyyaa sana halkaniif guyyaa walii wallaalan ifti guyyaa sana argan ifa addaatti ta'e. Fayyisaan addunyaa kanaa akka achitti dhalate isaaniif hin galle ture. Addunyaan kun kanaan dura abdii guddaadhaan eeggachaa kan turte. Waa'een dhaloota abbaa keenya, Waaqayyo keenya, qoricha keenya, fayyisaa keenya iddoo sanatti ta'uun tiksitootaaf waan addaa ta'e. Ergamaan Waaqayyoo akkas jedheeni. Kunoo saba hundaaf kan ta'u misiraachoo guddaan isinitti himaa hin sodaatinaa jedheeni. Wangeela Luqaas boqonnaa 2:10-11 gaafa dubbisnu har'a magaala Daawititti qorichi innis fayyisaan isiniif dhalateeroo. Inni kun gammachuu guddaadha. Inni kun misiraachoodha. Kanaaf gammada hin sodaatinaa. Sodaa kaleessa darbe, sodaa kaleessa ture, jireenya gadadoo kaleessa ture sana keessaa baanee jirra. Bittaa seexanaa kaleessa abbaan keenya Addaam waggaa hedduuf dogongora seexanaatiin dogongoree kabajasaa, aangosaa Waaqayyo irraa dhabeetoo ittiin fagaate sana har'a isiniif deebi'eera. Har'aan booddee jireenya gaariitu deddeebi'a. Nageenyatu deddeebi'a. Ifa dhugaatu deddeebi'a. Kanaaf hin sodaatinaa jedhee ergamaan Waaqayyoo itti hime. Addunyaa guutuuf araaratu ta'e. Addunyaa guutuuf nageenyatu ta'e. Addunyaa guutuuf waa hundatu guuteef jechuudha. Kanaaf egaa Waaqayyo abbaan keenya dhalachuu isaatti warreen gammadan namoonni 3 yookiin immoo 7-9 jedhanii namoonni ogeeyyiin baha fagootirraa waa'ee dhaloota Waaqayyo kana isaan ajaa'ibsiisee dhaloota Waaqayyoof kabaja isaaf kennaa yookiin immoo harka fuuniinsa qabatanii gara inni itti dhalate sanatti sagadaaf dhufanii. Waa 3 qabatanii dhufanii akka abbootiin nu barsiisanitti warqii qabatanii dhufanii. Warqii qabatanii dhufuun isaanii qulqulluu ta'uusaa inni dhalate qulqulluu ta'ee waggaa bara hundumayyuu qulqulluu jedhamee akka waamamu isa sana dhugoomsuudhaaf warqiidhaan kennaa isaanii kennaniifi. Inni kan biraa ixaana qabatanii dhufanii. Ixaana qabatanii dhufuun isaanii aangoo isaati waa hunda kan raawwatu
isaa olitti eenyumtillee akka hin jirre inni waggaa hedduudhaaf raajonni afaan tokkoon dubbachaa turan sun addunyaan hawwii guutuudhaan kan eeggachaa turte sun waa'ee isaa akka ta'e aangoo isaa ibsuuf ixaana fidanii dhufanii. Inni sadaffaan karbee isa jennu fidanii dhufanii. Inni kun immoo karbeen gaafa addaan cabsan waa walitti hidhuu danda'a, waa walitti suphuu danda'a. Kun immoo inni dhalate kun kaleessa cubbuu keenya kan turre kan deddeebi'aa turre sana kakuu moofaaf kakuu haaraa keessatti seerota kaleessa turan sana jajjabeessee dhalli namaa fayyina akka argatuuf nageenya akka argatuuf seera abbootii kaleessaa sana otoo hin cabsiin seera kakuu moofaas kan kabaju seera kakuu haaraas akka kabaju kanaaf fidanii dhufanii. Inni kan biraa garuu dhumarraa karbeen yookiin immoo afaan oromiffaatiin qumbii inni jedhamu hadhawaadha. Boodarraa nuuf jedhee jireenya nuti jiraannuuf jecha rakkatee dhiphatee nuuf jedhee hanga qaraanii akka deemu sana ibsuudhaaf kennaa kana kennaniifi. Egaa maatii Waaqayyoo yaa saba Waaqayyoo dhaloota gooftarraa nuti maal arganne? Dhalachuu gooftaatiin nuti har'a maal arganne jennee gaafa laallu inni jalqabaa qoricha lafaaf samiiti. Addunyaan dhiiga isaan qulqullooftee jirti. Nuuf jedhee dhiphina, rakkina, du'a argee hanga qaraanii deemeera. Inni lammaffaan Waaqayyo waliin walitti araaramnee jirra. Waggaa hedduudhaaf kufaatii Addaamirraa kaasee balleessaa abbaa keenya Addaamirraa kaasee Waaqayyorraa fagaannee kan turre dhaloota isaatiin walitti deebinee jirra. Waaqnii fi namni walitti araaramanii jiru. Inni sadaffaan ijoollee Waaqayyoo taane kaleessa garbummaan deddeebi'aa kan turre kaleessa rakkachaa kan turre eega dhalannee garuu jireenya gaarii jiraanne jechuudha. Bilisummaan akka jiraannuuf Kiristoosin bilisa baaneerra jedhee qulqullichi Phaawulos akkuma dubbate guyyaa sanarraa kaasnee bilisummaan jiraanne. Inni afuraffaan ifa dhugaa arganne. Waaqayyo abbaan keenya ifa dhugaa ta'uusaa ifti isa hin caalle akka hin jirre ifti inni nuuf ibse jireenya keenya keessatti akka nu fayyadu kana argannee jirra jechuudha. Inni kan biraa abdii bara baraati. Abdii bara baraa arganne. Yoo jabaanne, yoo cimne kanaan booddee kufaatiin akka hin jirre Kiristoosin qabannee abbaa keenya faana hiriirree mootummaa isaa bara baraa akka dhaallu mootummaa jalqabarraa kaasee mootummaa Waaqayyoo nuuf uumamte sana akka dhaallu abdii bara baraa argannee jirra jechuudha. Inni kan biraa namnii fi ergamoonni Waaqayyoo walitti araaramanii waliin faarfatan guyyaa sana Sibhaat ለእግዚአብሔር በሰማያት galanni samii irratti Waaqayyoof haa ta'u lafa irratti immoo dhala namaatiif nageenyi haa ta'u jedhanii akkuma dubbatan akkuma faarfatanii guyyaa sanarraa kaasnee nageenya arganne. Waaqayyo abbaan keenyas wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 27 irratti maal jedhee ani nageenyan isiniif kenna nageenyi isiniif kennu eenyumtuu isiniif kennuu hin danda'u nageenya bara baraa ana biraa argattu jedhee Waaqayyo abbaan keenya bara jireenya isaa lafarra yeroo deddeebi'ee barsiisaa turetti nageenya sana argannee jirra. Egaa jireenya nuti arganne inni kan biraa jireenya bara baraatti arganne du'arraa gara jireenyatti jibbarraa gara jaalalaatti abaarsarraa gara eebbaatti dukkanarraa gara ifaatti deebinee jirra jechuudha dhaloota gooftaatiin. Egaa yaa saba Waaqayyoo fayyisaan qoricha addunyaa kanaa nuuf jedhee nuuf dhalatee anii fi isin bilisatti baanee jirra. Kanaaf egaa yeroo ayyaana kanallee kabajnu Waaqayyo abbaan keenya jaalala nu barsiisee nageenya nu barsiisee araara nu barsiise waan ta'eef kan walitti muufanne yoo jiraate yeroo dhaloota gooftaa kabajnu walitti araaramuudhaan kan rakkate gargaaruun kan beela'e nyaachisuun kan dheebote obaasuun kan uffata hin qabne daara hin qabne uffata binnee uffisuudhaan ayyaana kana kabajna waan ta'eef Waaqayyo abbaan keenya ayyaana kana ayyaana nagaa ayyaana jaalalaa nuuf haa taasisu akkuma nageenya isaatiin arjummaa isaatiin nu eegee guyyaa ifa dhaloota isaa argine kanatti egaa yaa saba Waaqayyoo ayyaana kana geenye jirra. Waaqayyo abbaan keenya immoo arjummaa isaatiin nageenya isaatiin akkuma guyyaa ifaa abdii dhaloota Addaam hunda ta'e kana guyyaa kana agarreetti ayyaana cuuphaatiinis akka nu ga'u tolaa fi iyyama isaa nuuf haa ta'u galanni Waaqayyoof haa ta'u.